Gaaffii namoota baay'ee kan ta'e akkaataa bifa salphaanii beeksisa garaagaraa moobaayilii keenyatti daqiiqaa dhufee nu rakkisu keessumaa gaafa bakka waayifaatti fayyadamtanii yookaan immoo daataa bantaniitti fayyadamtanii beeksisa garaagaraa isinitti dhufa. Callisee maayuu fakkeenyaaf appilikeeshinii tokko moobaayilii keessatti bantanii beeksisa isinitti ergaa beeksisa nama daqiiqaa tokko lama irraa balleessuudhaaf obsa nu fixachiisaa jechaadha. Keessumaa ijoollee ediitiin garaagaraa fayyadamtanii kaapkaatii fakkeenya yoo bannee piksel laabii bannee keessa duubatti baadhannee beeksisa garaagaraa daqiiqaa nutti ergaa jechaadha. Kana qofaa miti callisee maayuu gaafa nuti Play Store keessa seennee keessaa baanu beeksisa garaagaraa nutti ergaa jechaadha. Bifa salphaatti kuni gaaffii namoota baay'eeti. Gaaffii namoota baay'ee akka ta'e abdiin qaba. Appilikeeshinii kamittuu ta'u fayyadamanii seetingii moobaayilii keenyaa sirreeffannee ofirraa biloo gochuu dandeenya jechaadha. Seetingii moobaayilii keessanii irra galtuu isuma irratti kilik gootu jechaadha. Seetingii moobaayilii keessanii irra galtanii booda Google waan jedhu barbaanna akkana rakkistanii Google waan jedhu gattu kana Google Surface waan jettu ni jirti. Ishirra kilik goonaa jechaadha tokko ofirra kilik gootu. Gaafa Google keessanii kilik gootanii gara keessaa seessa xiqqoo ishee akkana rakkistanii maal argattu advertising argattu yookaan immoo beeksisa argattu ADS kunuuti ADS kan jettu kana ni argattu ishirratti kilik gootu jechaadha. Ishirratti maal tokko kilik goonu gaafa isarratti kilik goone waan baay'ee sinii fida waan sadii afur sinii fida. Isaan keessaa kameratti kilik gootu delete advertising ID delete ishee kanarratti kilik gootu jechaadha. ID dhaan moobaayilii kamirrattuu kan Googlein beeksisa ergu gama ID itti fayyadameeti moobaayilii keessa sana ID isaa jalaa balleessitu jechaadha. Fakkeenya delete ID ishee kanarratti kilik goonanna jechaadha. Isarratti kilik gaafa godhattanii bifa cuquliisaa yookaan immoo samaawitiin deleting ID jedhee sinii fida ni balleessitu jechaadha. Delete goonaa jechaadha. Kun steepii tokkoffaadha. Steepii lammaffaa bira deemtanii gara Google Chrome keessanii seentani. Gara Google Chrome keessanirra kilik gootanii al tokkoof keessa seennaa. Isarrallee kilik goonee gaafa keessa seenne gara gubbaa kana gara mirgaa gara gubbaa kana tuqaa sadii wayii jirti ishirra kilik godhattanii jechaadha. Meeshii al tokko irra kilik goonu irra kilik gootanii gashara kilik goone gara seetingii isaa deemnaa jechaadha. Seeting kan jedhu kun ni jira isarra al tokko kilik irra godhannaa achi booda akkana rakkistanii quba keessanii rakkistanii maal argattanii site setting kan jettu irratti kilik gootu jechaadha. Kunoo bakka kana site setting jirti ishirratti kilik goonaa jechaadha. Egaa sarara kilik goone akka harka keessanii ol harkisu xiqqoodha. Egaa ol harkisanii booda bakka content jedhu kana jala third party cookies kan jedhu argattu. Moobaayilii tokko irratti cookies jedheetuma jira. Third party cookies kan jedhu kanarratti kilik irratti goona jechaadha. Tokko kilik irratti goona. Gaafa irratti kilik goone kan keessanii kan jalqabaa kanarra jira. Kan keessanii kan jalqabaa kanatti tik ta'ee jira yookaan ifee jira yookaan immoo kan lammataa kanarra jira. Maal gochuu qabdu ka sadaffaa kanarra kaa'uu qabdu jechaadha. Sadaffaa kanatti tik gochuu qabdu jechaadha. Kamirratti sadaffaa kanatti tik gootanii maal jetti third party cookies jechuuni qaamni sadaffaanii kanneen warreen beeksisa garaagaraa gara moobaayilii keessatti erganii akka isaan bilook ofirraa moobaayilii keessan taasisu ishii kanarratti kilik gootu jechaadha. Egaa barumsi kun